baay'ee namatti tola manichi baay'ee bareeda utuun keessa jiraadhu baay'ee natti tola baay'ee bareeda jechuudha. Ani waaqayyo gooftaa utumaan si galateeffachaa haru mana kotteelcheen iddoo guddaan si qaba kottu iddoo kana ta'e. An qabeenya. Asuma dhaabbadhu iddoo bareedaan siif illee dhufa. Yaa waaqayyo otoo garraa miidha xinnoo shaas na sixaa. Kottu kan qabeenya koo mana kotteelcheen kan mana koo isa bareedaa san keessatti. Utumaan waaqayyoon galateeffachaa haru qabeenyi naa dhufe. Akkam namatti tola waaqayyoon waliin hojjeta qabeenya naa dhufe ammalleeti. Ani birriidha. Yaa waaqayyo otoo garraa miidha asnaa sitta laata qabeenyaatis naasiti. Birriinoo mana kottoo seene birrii amma kana qabadheera amma lakkaawwadhata. Awarqeedha. Sadaaloo dhufeeka. Yaa waaqayyo otoo garraa miidha xinnoo shaas naasitta. Qabeenyaatis naasiti. Birriyatis naasiti. Sadaaloo dhufeeka naaf iddoo isa guddaa allaadhaaf kan warqee. Akkam namatti tola warqeenis dhufee birriinis dhufee qabeenyis dhufee waaqayyo mana kottoo seennaan hundumti isaa ol seenee akkam namatti miidhagina dhufe gosa caaluun si ilaala. Yaa waaqayyo otoo garraa miidha xinnoo shaas naasitta. Atis qabe birrii warqee hundumtu mana koo guuteef amma miidhagina mana kootti ol seensisa. Taayikas. Badhaadhina. Badhaadhina dhufeeka. Yaa waaqayyo otoo garraa miidhas naasikiika. Qabeenya kootis warqee birrii hundumti isaas mana koo guuteef amma sooromeera waan ta'eef wanti natti irratti hin jiru. Waan an barbaade nan bitadha waan ta'eef birriin naa guuteera warqeen mana jira hundumtu mana koo waan seeneef carroomeera jechuudha. Ani of tuulummaadha. Of tuulummaa dhufee kaammoo kaa. Yaa waaqayyo otoo garraa miidhas naasitta laata. Qabeenya koo atis naasiki. Atis. Kottu tuulummaa. Kottas ta'e kaa. Qabeenya sargadhee birrii sargadhee hunda isaa hunaa guuteera waaqayyoon. Of tuuluu nan danda'a mana koo waan guuteef hadhoo. Silamaan dhufne ammoo iddoo keessa jiru. Ol seentee barbaadatta iddoo hin jiru. Maatii laatu. Waaqayyoon mana kooti baanaan hundumtu mana kooti sokkaniire. Maal yaa waaqayyo iddoo wadhee mana kooti baase. Iddoo wadhee mana kooti qabeenya birrii hunda isaan baase. Waaqayyo iddoo wannaan hundumtu mana kooti beenu. Maal jireenyuma gosa kana maan jiraadhaaf mana kooti naa bahe. Waaqayyo iddoo wannaan hundumtu iddoo dhawwatamee bahe mana koo keessaa akkamiin gaddaa. Ani waaqayyo sila iddoo dhawwadheen naan iddoo isa dhawwadhee mana kooti baasa iddoo isaan gafa isa guddaa sana kennaaf amma kaa. Amma kaa waaqayyoon seenaan hundumtu koo warri sila ba'an mana kootti deebi'anii dhufan akkam nama gammachiisa.